jireenyi akkasii addunyaa kanarra ni jira ta'inaa jettanii yaaduu ni dandeessu. Beela'ee dheebootee faana nyaatuuf dhabee akkanee raambaatu waanan keessa darbee. Yeroodhaaf maqaa koo fi eenyummaa kiyya gadi fageesseen ibsachuu hin barbaadu. Namoonni na waliin jiraatanii garuu sirriitti na beeku. Kan ani jiraachaa jiru magaalaa Dirree Dawaa keessa. Bakki dhaloota koo qabatamaan eessa akka ta'e beekuu baadhus harmeen kiyya hanga umriin koo waggaa 4 turteetti akka na waliin turtee fi yeroo sanaan booddee akka sammuu ishee wallaaltee boqotteettan hin beeka. Abbaan kiyyaa eenyu haa ta'u eenyu ani waan hin beeku hin qabu. Magaalaa Dirree Dawaa keessatti waan an guddadheef afaanota 7 ol afaan Oromiffaa dabalatee haasa'uu fi akkan barbaadetti nama kamiyyuu waliin walii galuu nan danda'a. Ayo boontuu koo naadaatii galaatoo manaanis naatee duuma saadakaakoo. Namoonni mana keessattuu jiraatanii jireenya isaaniitti yogguu dhiphatanii fi walitti bu'an anaan baay'ee na ajaa'iba. Tarii bu'aa bahee jireenya isaanii sirriitti beekuu dhiisuu nan danda'a. Haa ta'u malee namoonni garuu wanta isaan ol jiru malee wanta isaan gadi jedhanii ilaaluu fi irraa barachuuf jireenya isaanii keessatti carraa yogguu ofiif kennan baay'inaan ani argeen hin beeku. Kanaafis natti fakkaata walitti bu'insi daangaa hin qabne maatii fi biyya gidduutti yeroo hedduu kan inni mul'atu. Namni tokko haadha qaba, haadha isaa hin kabaju. Abbaas qaba, abbaa isaa hin kabaju. Qabeenya hedduu otoo qabus akka qabeenya waa tokko hin qabnetti otoo sassatu argina. Namoonni akka koo garuu bor jedhu sammuu keenya keessa hin jiru. Nuyi kan jiraannu har'adha. Bor akka jiraannu wabii tokkoyyuu hin qabnu. Maaliif yoo jettan jireenyi keenya bitanii nyaachuu otoo hin taane irraa haftee namaa barbaaddachuudha. Bitanii dhuguu otoo hin taane kan arganne dhuguudha. Namoonni yogguu nu arganii fi seenaa keenya isaaniif qoodnu baay'ee nu gaddu. Akka Waaqayyo nutti murteessattis godhanii kan nu yaadanii sammuu keenya nu tuqanillee hedduutu jira. Guddadheen erga of baree booddee daandii irraa baheen mana namaa keessa hojjechuun jalqabe. Haala gulantaa isaa eegeen maatii keessa jiraachuu waan hin dandeenyeef yeroof namoota waliin haala qindaa'een jiraachuun baay'ee natti ulfaatees ture. Yeroo gara jalqabaafis yoo xiqqaate naannoo mana 7 jijjiireera. Ji'a tokkoyyuu keessa jiraachuu hin dandeenye. Haa ta'u malee namoonni amala hin qabdu, meeshaa cabsitii, ijoollee keenya balleessitii fi jechoota adda addaa yogguu natti darbu. Anaaf gaaffii kan natti ta'u amala qabaachuu jechuun maal jechuudha? Ijoollee keenya balleessitii yogguu jedhan maal jechuudha kan jedhu sammuu koo keessa yeroo hedduu deddeebi'a. Jireenya koo kaleessan keessa darbe kana irra deebiseen jiraachuu hin danda'u. Garuu kanaan booddee kan jiraatan addunyaa kanarra kumaatama waan ta'aniif waa'ee isaanii xiqqoollee haa ta'u akka hubattan nan barbaada. Bakkee yeroo baatan namoonni maatii hin qabne yookiin maatii isaanii waliin bakkee keessa jiraatan hedduu isaanii ni argitu. Fuulli isaanii baay'ee kan daalachaa'e, qaama isaanii dhiqatanii kan hin beekne, hambaa nyaataa kosii keessaa barbaadanii kan argatan, yoo seeraan harkatti laatamee fi immoo akka guyyaa dhaloota isaaniitti kan kabajan, guyyaa dhaloota isaanii kan hin beekne, namoota keessatti bu'aa xiqqoodhaaf kan kabalaman, kan dhiitaman, kan itti tufaman fi badiin kanaa olii hedduun kan irratti ga'u. Namoonni qabeenya qabanillee faayidaa xiqqootiin badii guddaa nama dhuunfaa fi biyyarra akka geessan kan isaan itti fayyadaman. Dhimmi kabajaa fi ilaalchi hawaasummaa sirriin sammuu isaanii keessa kan hin jirre hedduun isaanii dhumarratti kan maraatanii fi bakkeen itti boqotan kan dhabamu waa'ee namoota daandiirra jiraataniiti. Yogguun kana isinitti himu baay'ee gadduu ni dandeessu. Ilaalchi keessanis jijjiiramuu ni danda'a. Garuu namni kamiyyuu egereensaa maal akka ta'e eenyuyyuu beekuu fi tilmaamuu hin danda'u. Namoonni kunii fi an yogguu gadameessa haadha keenya keessaa baane jireenya akka kanaa filannee yookiin fedhiidhaan kan itti galle miti. Garuu lafa kanarratti yogguu of barree jiraachuu eegallu haala kanaan of argine. Waaqa keenyattis guyyaa hedduu maaliif akkana gootee na uumte jenne gaaffii isa gaafanne. Kanneen nu keessaa lubbuu isaanii baasanis hedduu isaaniitu jiru. Nuyi jiraadhu kan jedhamne jiraachuu malee ofii keenyaan jireenya keenya keessatti waan addaa daballee jiraachuu hin dandeenyu. Nuyi haadha nu deesse hin qabnu. Yoo beelofnee fi dheebonne kan nuti boonyee itti himannu. Yoo rakkanne fira uffata naaf biti kanan rakkadhee kana nuuf godhi kan jedhu addunyaa kanarraa nama tokkollee hin qabnu. Haa ta'u malee garuu otoo beelofnu namoota nyaatan faana jiraachaa, otoo rakkannu Waaqayyoon galateeffachaa namoota kaan qixxee jiraachaadhuma jirra. Isin haadha qabdu. Yoo haadha qabdan abbaa qabdu. Yoo haadhaaf
abbaa hin qabne fira ni qabdu. Yoo fira hin qabne hiriyaa sammuun sirrii ta'e ni qabdu. Nuti garuu nama haala kanaan ittiin madaalluu fi keenya jennee ittiin of abdannu addunyaa kanarraa nama tokko hin qabnu. Nuti lafa kanarraa qabnu isa nu uume qofaadha. Dhumarratti hundi keenyi gara biyyeetti waan deebinuuf jalqabni koo homaa nan dhiphisu. Ka dhuunfaa kootti fuuldura koo sirreessuuf garuu nan yaala. Hangan danda'es hojjechaan jira. Ergan of baree umriin koo naannoo 15 hanga 20 ta'u keessatti bu'aa bahii meeqaan carraa hoteela keessa hojjechuu nan argadhe. Yeroo kanatti jireenyi hoteelaa qarshii argachuuf waan hin raawwatamne hin jiruuti. Akkuma hiriyoota koo kaanii qaama koo gurgureen galii argachuu eegale. Jireenya kanaanis yoo xiqqaate waggaa 7 dabarse. Qarshiin ani argadhu malee waa'een kabaja koo fi bakkeen ani ciisu guyyaa tokko na yaaddessee hin beeku. Kan anaan na yaaddessu anaa fi hiriyoota koo quxusuu ta'an gara fuulduraatti jireenya kana jiraataniif maalillaa bor qarshii maalillaadhaa biddeena firfaarii qarshii maaliin hin bitaa fi kan jedhu ture. Baasii koo hundumaa warra abbaa hoteelaa ani isaan bira jiraadhu na gargaara. Anaan kan na yaachisu garuu waa'ee obboloota koo bor jireenya kana keessatti fedhii isaanii malee qacaramanii jiraatanidha. Namoonni yogguu ijoollee isaanii barsiisachuuf yaadan isaan nan baradheedhanii karoorsuu fi yaaduun jireenya isaanii keessatti abjuudha. Yeroon daandii irra ture namoota barumsa baratanitti nan kolfa. Guyyaa tokko na yaadadha. Namichi tokko bishaan haayilaandii bitatee keessaa dhugee fixee animmoo ijoollee waanan tureef erganni keessaa dhugee fixee booda haayilaandii duwwaa sana bakka taa'umsa isaa bira deemeen jalaa fudhadheen fiige. Innii fi kaashiroonni yoggus naannoo sana jiran na duukaa fiiganii. Guyyaa sana haayilaandii duwwaa argachuudhaaf reebicha ani reebameen kaleen koo inni bitaa hanga yoonaatti na dhukkuba. Yoonni hedduu itti reebamee fi kabalame jiraatanis hanga yoonaa namichaa fi bakkan ani itti reebame sammuu koo keessaa baduu hin dandeenye. Tarii namicha gara fuulduraatti nan arga ta'a. Gaafan arge garuu isa yaadachiisuu malee waan tokkoyyuu gochuu hin danda'u. Yeroo ammaa kanatti dhiiga koo keessa vaayirasiin HIV ni jira. Vaayirasiin kun dhiiga koo keessa jiraachuunsaa gaafan dhagayesaa ta'uu amma na yaaddessees na naasisees hin beeku. Maaliif yoo jettan kun daandii carraa jireenya kooti malee ani filadheen kan itti seene miti. Hiriyoonni koo hedduun guyyaa vaayirasiin kun dhiiga isaanii keessa jiru ilaalamanii beekan kan of ajjeesan yeroo dhiyootti illee hedduu nan beeka. Wanti takka ta'ee fi darbe irra deebi'uu hin danda'u. Addunyaa kanarratti wanti baay'ee qaala'aa ta'e yoo jiraate yeroodha. Yeroo namni duubatti deebisuu danda'u hin jiru. Otuu deebisuun ni danda'ama ta'ee balleessaa namoonni yeroo jalqabaaf addunyaa kanarratti hojjetan Addaamii fi Hewaan gara jannataatti deebi'anii galu ture. Yeroo namni deebisuu waan hin dandeenyeef nuyi akka dhalannetti jiraanna. Kan darbe irratti aaboo yookiin aangoo tokkoyyuu hin qabnu. Nuti kan hojjechuu fi jiraachuu dandeenyu har'aa fi boridha. Ani kaleessa kootti Waaqayyoon nan galateessa. Sababni isaa natti tolee yookiin barbaadeen otoo hin taane waan tokko gochuu hin danda'u. Yoon isa kaleessaatti of dhiphisee sammuu koo jeeqa yoo ta'e ani har'aa fi bor namoota kaan waliin jiraachuu hin danda'u. Garuu amma jiraachaan jira. Boris yoo eeyyama isaa ta'e kan har'aatiin ol akkan jiraadhu abdii nan qaba. Abdii kanan godhadheef qabeenya yookiin wanta biraa waan hin qabaadheef otoo hin taane jechuma kanallee namootatti himeen jireenya isaanii keessatti wanta darbe akka sirreessuu hin dandeenye beekanii akka jiraatan himuu kootiin qofa. Isin amma ijoollee hin qabdu, maatii hin qabdu, dubartiin kun akkamittiin gammaddee jiraachuu ni dandeessinaan jechuu ni dandeessu. Anaaf garuu haatii fi abbaan koo dur narraa du'aniiru jedheen gaddaanan ture. Garuu ani haadhaa fi abbaa isiniin olitti hin qaba. Haatii fi abbaan koo uummatan ani keessa jiraadhuu fi ana waliin jiraatudha. Abbaa manaa hin qabdu, ijoollee eessaa fidde naan jechuu ni dandeessu. Dirqama ijoolleen gadameessa keenya keessaa qofa dhalachuu hin qabani. Rabbi akka nuuf kenne ijoolleen haadhaaf abbaa hin qabne daandiirra jiraatan kumaatamatu jira. Isaan keessaa ijoollee 3 akka humna kootti mana kootti galcheen guddisaaniin jira. Hanga xiqqoo waa'ee koo waan hubattaniif baay'ee isinitti dheeressuun barbaadu. Ergaa tokko garuu isiniif hin qaba. waan qabdanitti gammada. Waan darbe irratti homaa aangoo tokkoyyuu hin qabdani. Maaliin qaba jettanii yaaduu jala wanta hedduu qabdu. Waan hundumaa dura garuu fayyaa qabaachuun hundumaa ni caala. Guyyaan amma jiraachaa jirtan kun gara fuulduraatti haala kanaan jiraachuu ishee beekuu dhiisuu ni dandeessu. Gareen keenya maaliin akka addunyaa kanarra dabarru otoo hin beekin obboleessa keenyatti waan hambiraa yaanna. Hinaaffaa fi tuffiin akkanumallee ol of qabanii ilaaluun amala namoota hedduuti. Kanarraa of eeggadha. Nuti namuma wanta kana
kanaan olii yogguu jiraachuu yaannu obboleessi keenyis akkanuma akka barbaadu akka hin daganne namni erga wal fuudhee walii kun yaada dogongorri isaa garuu abbaa manaan yoo haadha manaa isaa hiikte ammas irra deebisee dubartii makka ishee fuudha haati manaa yoo abbaa manaa ishee hiikte ammas irra deebistee dhiira akkuma abbaa manaa isheetti heerumti kaan maatii isaa irra darbee addunyaa fi biyya bulchaati jira namni gamoo yookiin konkolaataan otoo gubatuu argu qabeenya isaa irratti lubbuu wal baasa daa'imni lafa kanarratti guddachuu qaban garuu haalli hin mijannee fi du'an hedduun otoo jiranii waaqayyo dhala isa dhawwachuu isaatiin jireenya isaa diigu hedduudha dubartoonni hiikaa jireenyaa wallaalanii bifti isaanii hanga bara baraatti waan isaan faana jiraatu fakkaate dhiira hedduu waliin hanga umuriin isaanii 30 ta'utti bultii godhatan hedduu isaanii jira bor kaansariin na qabate kalee koon na dhukkuba kana kanan ta'e jettanii waaqayyoon ofitti gaddisiisuun keessan hin oolu waaqni bu'aa keessan borii kan ilaalu hojii keessan har'a argeeti yoosin har'a gaarii hojjettan bor gaarii ni argattu yoosin har'a hamaa hojjettan bor hamaa hinuma argattu tarii jireenya kootiif balleessaan kan maatii koodha ta'uu danda'a ani seenaa gadi fageenyaa maatii koo waan hin beekneef waaqatti qabamuu hin danda'u garuu dhaladheen bakkee keessatti of arge hedduun keessan jireenya naan oliitiin akka dhalattan abdiin qaba rakkoo jireenya keessan keessa jiruuf furmaata hangamii haala sirrii fi qajeelaa ta'een goone jedhaatii yaada wanta gaarii isin barbaaddan namni kaanillee ni barbaada waan qabdan bareechitanii ittiin jiraachuu amaleeffadha akka amantaa keessaniitiinis waaqa keessan galateessan dhaamsa koo isa dhumaati Muhammed magaalaa Dirree Dawaarraa nagaatti kabajamoo dhaggeeffattoota hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nageenya keenya isin dagannee ashama akkam jirtu addunyaa jirtan hundumaatti nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtanitti isiniif haa ta'u egaan guyyaa har'aas obboleettiin keenyi Muhammed magaalaa Dirree Dawaarraa nuuf ergitedha kanan amma isiniif dubbisee ka'e egaan ergaa kananiin fudhee afaanumaanii haala kanaan barreeffamaan qindeessitee miti kan isheen naaf laatte nama ani qaamaan ishee beeku akkanumallee tokko keenyaaf barumsa guddaa nama nuuf laattudha obboleettii keenya Muhammed guddaa galatoomii waaqayyo umrii era nagaa faana siif laatuun jedha egaan kabajamtoota hordoftoota qophii Oromiyaa 24 qophiin kun xiqqoo guyyaa har'aa sammuu hunduma keenyaa tuquunsaa hin oolu yeroo tokko otoo waan hedduu of harkaa qabnu akka hin qabnetti taanee waaqayyoon gaddisiisna kun dhugaadha anarrattis isinirrattis hin mul'ateedheen abdii qaba dubartiin kun naannoon ani jiraadhu magaalaa Dirree Dawaa qe'ee masqalii keessaa gargaarsa yaadaa namoota dhukkubaa HIV/AIDS qabaniif laatti namoota gorsuu fi dhugaa jireenyaa itti munillee namoota hedduu biratti ni beekamti jireenya ishee irraa waan nuuf qooddeef homaarra deebi'uun hin barbaachisu amma garuu kan isheen jiraachaa jirtu mana nyaataa xiqqoo ni qabdi akkuma isheen jette ijoollee sadiillee ni guddisti qabeenyaan wanti itti irratti tokkoyyuu hin jiru jechuun ni danda'ama egaan jireenya ishee keessatti kan isheen goote akkanumallee nuufillee barumsa ta'uu kan danda'u wanta qaban wanta itti dhalatan akka itti dhalatanitti ameen jedhanii fudhachuu namoota hedduuf baay'ee ulfaachuu danda'a garuu yoo kana ta'e malee bor ejjennee deemuu hin dandeenyu jireenya keenya keessatti waan baay'eetti qabamne irra ta'uu ni danda'a wanti baay'ee nu mafachiisee irra ta'uu danda'a wanta baay'ee yaallee dadhabne irras ta'uu ni danda'a egaan kana hundumaa akkuma ta'etti ameen jennee fudhannee bor maal akka hojjennu immoo haala sirrii fi humna keenyaan yoo deemnee injifachuu nu dandeenya jettee nu gorsiteetti obboleettii keenya ammayyoo guddaa galatoomiin siin jedha egaan obboleettiin keenyi fakkeenyummaa guddaa hunda keenyaaf akka laattee abdiin qaba isinillee akka irraa barattan homaa shakkii hin qabu obboleettii keenya jabaadhuu rabbii umrii dheeraa siifaa kennu jedhaa kadhadhaa fi yoo rabbi jedhe immoo dhukkuba isheerraallees fayyuu ni dandeessi kadhannaa cimaa waan ta'eef akka keenya carraa YouTube illee argattee komentii keenya dubbisuu waan hin dandeenyeef bakka jirtanitti kadhadhaa fi waaqayyoo umurii dheeraa siif haa laatu jedha share like gochuun namoonni gara biraallee akka irraa baratan akka nu deeggartan asumaan siin gaafachaa namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufsiniin jecha qophiin chaanaalii Oromiyaa 24 seenaawwan jaalalaa fi akkanumallee jireenya keenya jijjiiruu fi barsiisuu ta'an kan jedhu haga danda'ame qulqullinaan guyyaa guyyaatiin qabattee dhiyaatti anaa dhufsiniin jecha subscribe akka nuuf gootan isinillee seenaawwan adda addaa nama barsiisuu danda'u qabaattan karaa lakkoofsa bilbilaa keenyaa komentii jalqabarra jiru imo yookiin telegiraamiitiin sagalee yookiin barreeffamaan haala isiniif danda'ameen nuuf qooduu dandeessu isiniin jecha qophii kanaa qopheessuun kan isin waliin ture an gammachiista shoomeeti sagantaa gara biraatiin guyyaa borii hanga walitti deebinutti nagaan warri kun hey
kun warran warra yabe